Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kooti galanni kiristoosiif haa ta'u. Mee akkamiin jirtu? Fayyuma keessanii na bira hundumtuu naguma galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa baga keessanii ayyaana Ramadaan Iid Mubaarak isiniin jedhee jira. Obboloota koo amantaa hordoftoota musliimatiin jechuudha. Ayyaanni kun ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Egaa obboleewwan kiyyaa akkuma kiyyaa gola madaamii jiraniifis immoo dhaamsa bareedduu hiitan qaba jechuudha. Egaa waaqayyo nu gargaaree nagaan jalqabnee fayyaas nu ta'e humnas nu ta'e jabina nu ta'e waaqayyo nu gargaaree nagaan nu xumursiisee jira jechuudha. Ji'a tokkichi kana ji'a cinqii ji'a hin darbamne namatti fakkaatu kana jechuudha. Egaa waaqayyoof galanni haa ta'u. Ijoollee baay'een ammatti eechan guyyaan kun dhumatee mana kanaa deemnee bakka garbummaa madaamii jalaa baanee madaamiin baruma baraan nu garboofatti. Gaafa nuyi hojii xumurreetu gara biyyaarra hin galla bakka nuyi eegallee heerumnee daa'ima godhanna jennee gaafa itti haasofnu ishiin maal galiitii deebii damooza sii dabalaa qarshii sii dabalaa maal jettee egaa nu mooksitee baruma baraan mana isheetitti nu hambifattee garbummaa ishee jala akka bulluu nu gooti jechuudha. Kanaafiyyuu waaqayyo garbummaa madaamii kana jala duraan dursa nu bilisoomse jechuudha. Maaliif dhugaa isaan hin jaalatan bakka gaafa waan nuti jireenyuma mana isaanii kanaaf akka uumamne godhaniiti yaadu beektanii nuti kaayyoo keenyaaf mataa gadi qabannee deemi tole kootu tole fidi tole deebisi tole gaafa jennu hundumaa tole jennuun kana akka waan jireenya mataa keenyaa qabnu akka jireenya ambiraa yaannuyyuu isaa siruma yaadanii bar kanaafiyyuu baruma biraan nu garboonfachuu barbaadu. Kanaafiyyuu hojjennee qarshii keenya harkatti qabannee waggaa muraasa keessatti egaa garbummaa madaamii kana jalaa waaqayyo nu haa baasu jechuudha. Ameen. Innaa hundumti keenya egaa ji'a takkittiin tun baay'ee cinqii nutti taatee jirti. Eessan keessaa deemnu eessan keessaa bannu siruma hojii dhumti kun yoo nutti hafe jennee egaa mirir jennee jirra jechuudha hundumti keenya. Kanaafiyyuu ani egaa waaqayyo eeyyama isaa ta'e waggaarraa biyya taa'e tanan Iid Mubaarak isiniin jedha jechuudha. Jireenyi biyya lafaa kanarratti obboloota koo yoomiyyuu taanan hin guutu. Qarshiinis taanan silaa gootaraa wayii hin qabnu gootaraa wayii keessatti gadi ol keenye itti fayyadamnu jaluma jalaa balleessina waan ta'eef qarshiin yoomiyyuu taanan hin guutu. Fedhiin ilma namaatis yoomiyyuu taanan hin guutu. Kana waan ta'eef obboloota koo fayyaa keenya qabaannee duddi keenya nu dhukkubaa, kaliin keenya nu dhukkubaa, mataan keenya nu dhukkubaa, yaadni nutti baay'ataa, wanna baay'eetu jira biyya ormaa kanarratti jechuudha. Kanaaf immoo waaqayyo egaa rakkina kana hunduma keessa nu dabarsee milkaa'inaan wanta lapheen keenya yaaditti nu guute nagaan akka biyyatti nu galchu yeroo hundumaa abdii fi fedhii hunduma keenyati jechuudha. Waaqayyo nu haa milkeessu, waaqayyo nagaan nu haa galchu. Waggaa irraa garbummaa madaamii kana jalaa baanee bilisoomnee gara biyya keenyatti gallee hojii mataa keenyaa qabannee mana amantaa soo barbaanne mana amantaa deemnee iddoo barbaanne deemnee iddoo itti waaqayyo itti galateeffannu waaqayyo nu haa godhu. Garbummaa mana madaamii kana jalaa rabbi nu haa bilisoomsu. Egaa jabaadhaa yaa obboloota koo qarshii keessan akkatti qabadhaa. Waa xiqqaatu qarshiin baay'ateedha finti waaqayyo xiqqoo yoo nu eebbise inni kumaatamaan oli nuuf ta'a jechuudha. Kanaafuu qarshii xiqqoodhaan qabannee gallee biyya keenyatti hojii mataa keenya uumamnee sammuun keenya biyaansi sammuu dhumti keenya yoo haa bilisoomu durumaan dursa jechuudha. Kanaafuu isaan gaafa hin deemne jenneen qarshii sii dabala hin deemnee nuti si jaalanna maal siin jette gaafa ati kontiraata kee faramteen booda ishiin abidda sitti taati kana waan ta'eedhaaf hundumti keessaniyyuu duraan dursaa egaa nu milkeessee milkiidhaan akka nu galchuuf waaqayyo nu haa gargaaru waaqayyoon kadhachuu qabna. Kanaafuu jabaannee yaa hojjennu gara biyya keenyatti yaa gallu waaqayyos immoo fayyaadhaan nu haa galchu. Kanaafuu waggaa baay'ee gaafa hojjennee maal jennu fayyummaan keenya iyyuu galuun baay'ee nama shakkisiisa jechuudha. Ijoollee baay'een egaa dhibeen tokko doon hin qabin silaa biyya arabaa kanaa galuun iyyuu parsantii 100 keessa yoo parsantii 10 ta'edha. Kanaafiyyuu jabaannee waaqayyo nagaan biyyatti nu haa galchu. Hundumti keessanuu jabaadha yaa obboloota koo.
ofuma keenyaaf egaa namni kaayyoo kaayyeeffate qormaata adda addaatitu jira. Qormaata adda addaa kana keessa immoo dabarree waaqayyo immoo milkiidhaan gara biyya keenyaa akka nu galchu yeroo hundumaa waaqayyo kadhachuu qabna. Asumaan immoo warri ijoollee nyaata hin qabne, warri ijoolleen dheebottanii, hojiin garmalee humna keessanii ol isinitti baay'ate, homaa dhibamaati akkanatti ittanaati hojjettan isin biiroo keessanitti dawwalaati mana jijjiirradha. Mana nu jijjiiraa jedhaanii. Biiroo torbee tokko torbee lama hin teenyu jettanii cinqii keessa of galchitanii bakka of dhibamsiistan kuni sirrii miti. Ani amma mana duraa tokko gaafan hojjedhu ji'a tokkoon hojjedhe. Mana duraa kana ji'a tokko hojjedhe baay'ee na qabdee akkanatti cimmiqqina gootee akkuman tanaffasuuf iyyuu daqiiqaa naan kennitu niitiin jechuudha bakka. Ani anan mana kee dhufe hojjedhee jijjiiramee jireenya koo amboruutu irratti amma ta'e jijjiirama argachuufani malee of ajjeesuuf mana keetitti galee aara badazaa jedhee tanaan na deebisin jedhee nan deebi'ee garuu niitiin tiyyas natti aarte daftee hojii naaf hin kennine jechuudha. Argitee torban lama na teechise. Ani torban lama gaafan biiroo taa'u sana waaqayyoon kadhachaa tanan ture. Yaa waaqayyo koo obsaan asii eeggadha. Yoonan tures rakkoo hin qabu gaafa nasii galee garuu hojii gaarii naaf kenni. Hojii naaf ta'u amala isaanii kan hin danda'u. Amala koo kan na danda'an jedhee tanan waaqayyoon kiyya ganamas galgalas kadhachaa tanan ture. Ijoollee baay'een maaliif turre ji'a tokko as teenye torban lama guyyaa 5 guyyaa 6 jedhanii hin boo'u jechuudha. Isaanillee gorsaa tanan ture hin boo'inaa. Waaqayyoon keessa kadhadhaa. Waaqayyo waan hundumaaf iyyuu guyyaa qaba. Abdiin kutatinaa jedhee tanan ijoollee sanarra jajjabeessa tanan ture garuu kana booda waaqayyo immoo na gargaaree egaa hojii kinoo amma galee waggaa 2 xumuruudhaaf ji'a 2 ji'a 3tu naafa jechuudha. Kanaaf iyyuu yaa obboleewwan koo ifatti bahuudhaaf dukkana arguun dirqama. Garuu immoo gaafa nuyi jiraanne ani jiraadhe tanan obboleewwan kootis ta'e maatii kootis yoo nan gargaare yoo gargaartan durasa nuyi jiraachuu qabna. Argitanii otoo nuyi ofii keenyaan jiraatin otoo nuyi lubbuun keenya darbuudha akkanatti ittanaati beelaati dhoobochaati hojiin akkanatti mataarra nu bahee angoolii nu azooree argitan mucayyoon hirdheen gadda poostis ni godhisan. Ijoolleen akkanaa kumaatamaan jiru kumaatamaa oliin jiru mana madaamii keessa jechuudha. Hojii nama 2-3 hojjechuu qaban hojii namni tokko hojjetaati. Gaafa boru kaleen kee tokko buqqa'e gaafa lapheen kee onneen kee tokko si dhukkubsate qarshii nati ittantee mana madaamiitii fiddetuni inni si yaalchistu. Kanaafiyyuu fayyaa keenya eeggannee hojii kana hojjechuu hin dandeenyu jennee of madaallee dursa fayyaa keenyaaf kenninee jiraachuu qabna. Yoo ani jiraadhe warra kootis yoo nan gargaaru. Ani otoo hin jiraatin ani du'aati namni hin gargaaru tokkumtiyyuu hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggadhaa. Fayyaa keessaniif dhimmamaa of jaaladhaa. Kanaafiyyuu garbummaa madaamii kana jala waggaa irraa bilisoomtanii bakka birrii xinnoo dhananii hojii maa buna danfisuu hin taane bakka mee nama Itoophiyaa irratti bunnaa xaxxu kun karaa irra taa'ee hojjetu moo mana dubartii mana madaamii hojjettu takka kan natsaannatii amiroo qabu baatee galtii nama olii wal argiti tokkoo miti ijoollee. Qarshii asitti argannu kana laalla malee cinqii fi dhiphina meeqa keessa dabarre sammuun keenya akka hangafnu dhiphatee iyya isaanii ifannaa isaanii dandeenye waan meeqa dandeenyetu hojjenna. Kanaafiyyuu ani galanni waaqayyoof haa ta'u biyya godaansaa kana yaaddoo maatii kiyyarraan yoo afeen alatti wanni ammaarraru tokko hin jiru jechuudha. Maaliif maatii kiyyaan yaaduudhaan alatti malee waaqayyo bakka hin deemetti hundumaa na milkeesse karaa koo na eebbisee maatii gaarii naa kennee hojjedhee tanan gara biyya kootii galee tanan jira. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Jireenya ilma namaa keessatti garuu qormaanni immoo hin dhabamu. Iddoo qormaata sanitti immoo rabbii kootti bu'ee waaqayyoon koo kadhadhee tanan har'a gahee tanan jira. Kanaafuu bakka beeloftanii dheebottanii jirtanitti ofiin guddeenaadha. Hojii humna keessanii ol bakka isinitti ta'etti dawwaladhaatii mana jenuu jijjiiraa jedhaanidha. Maaliif ji'a tokko torban lamas isaa oliyyuu maan taane teessee hojii siif ta'u tokko yoo argatte gaariidha. Kanaafuu baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja obboloota koo. Ani mana gaarii jiraadhe jedheetoo madaa keessan natti dhaga'ama dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif ijoollee baay'ee waliin wal argaa ijoollee baay'ee waliin haasaa iddoon deemiti jechuudha. Kana waan ta'eef nama raru jechuudha. Ba'aan akkanaa gaafa isaan irratti baattamee jiru
mannumti wal kabajnee waliin jiraannus immoo qormaan hin dhabamu.